النور ميديا، نور على نور. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Akkam jirtan, kabajamtoota hordoftoota Nuur Miidiyaa? Kan hordofaa jirtan barnoota afaan Arabaa, ashkaalul huruuf, seera barreeffamaa qubeen afaan Arabaa kalimaa keessatti boca isii akkamitti akka jijjiirataatiin hin deemtu kana ilaalutti jirra. Barnoota har'aa kana keessatti za, ayn, ghaynii fi faan akkamitti akka barreeffamtu waliin ilaalla. Zaan kophaa isiitti yogguu barrooftu haala kanaan barroofti. Jalqaba kalimaatitti yoo dhuftu qubeetti aantutti ni hidhamti. Jidduutti yogguu dhuftu qubee duraaf duubatti illee ni hidhamti. Xumura irratti yoo dhuftu qubee duraatti ni hidhamti. Fakkeenyi zaadhaa kalimaa keessatti zahar yoo jenne, zaan jalqabatti dhuftee qubee itti aantutti hidhamtee jirti. Hazara yoo jenne, zaan qubee duraaf duubatti illee hidhamtee jirti. Haz yoo jenne, zaan xumurratti dhuftee qubee duraatti hidhamtee jirti. Ayn kophaa isitti haala kanaan barroofti. Jalqaba irratti yogguu dhuftu ammoo qubee itti aantutti hidhamuu dandeetti. Jidduutti yogguu dhuftu qubee duraaf duubatti illee hidhamuu dandeetti. Xumurratti yoo dhuftu qubee duraatti hidhamuu dandeetti. Fakkeenya ayniidhaa kalimaa keessatti yoo dhufte, fakkeenyaaf calaa yoo jenne, ayn jalqabatti dhuftee qubee itti aantutti hidhamtee jirti. Facala yoo jenne, ayn jidduutti dhuftee qubee duraaf duubatti illee hidhamtee jirti. Samii yoo jenne, ayn xumura irratti dhuftee qubee duraatti hidhamtee jirti. Ghayn kophaa isiitti haala kanaan barroofti. Jalqaba kalimaatitti yoo dhufte qubee itti aantutti hidhamuu dandeetti. Jidduutti yoo dhufte duraaf duubatti illee ni hidhamti. Xumurratti yoo dhufte qubee duraatti ni hidhamti. Fakkeenya ghaynidhaa kalimaa keessatti ghafara yoo jenne, ghayn duratti dhufee qubee itti aantutti hidhamee jira. Shaghaba yoo jedhee, ghayn qubee duraaf duubatti illee hidhamee jira. Walaga yoo jedhe immoo ghayni xumurratti dhufee qubee duraatti hidhamee jira. Faan kophaa isaatti haala kanaan barraaya. Jalqaba irratti yoo dhufe qubee itti aantutti hidhamuu danda'a. Jidduutti yoo dhufe qubee duraaf duubatti illee hidhamuu danda'a. Xumurratti yoo dhufe qubee duraatti hidhamuu danda'a. Fakkeenyi faadhaa fahasa yoo jenne, jalqabatti dhufee qubee itti aantutti hidhamee jira. Hafiza yoo jedhee, jidduutti dhufee faan duraaf duubatti illee hidhamee jira. Lafiif yoo jedhee, faan xumurratti dhufee qubee duraatti hidhamee jira. Barnoonni keenya har'aa asuma irratti gabaabbataa. Kan dhufu hanga walitti deebinutti, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. لك الحمد ربي يا موتي الآن نغني تديني قوتوا هندانو تكافي قدادان خطاها كرانو.